wanni lamaan Oromoon dammaqee jaarame hidhate Itoophiyaa bittinneessuu qaba. Itoophiyaa bittinnooftu qofatti Oromoo nagaa kennuu danda'a. Jaalatanis dubbisanii abbaan feetan man building Minilikii dhaqaa gala nu daggal keessatti. Daggal keessatti. Maaniif daggal keessatti hafna haqi ilmaan Oromoo du'uu hin hafin. We are always in the forest. Believe me this. Kan irratti walii galla kan alaachi kenni kanuma. Itoophiyaan gaafisiin tokkoomtu gaaf Oromoon feete akku fi feetet bedroomii kana nakkeerrafa bedroomii kan mucaafiya keerrafa yoo sabii Oromoo akku fi fedhuti kajaarratu taate saba Oromooti fedha. Suni dur dhaabachuu hin dandeenyu. Ammoo kanami dhibiin nunjaa kasunu kullum qaanqaa ukkullo jedhaniitiin definite waan tokko hin qabne evidence afaan cuftiitti wal qixxee hin qabne ka qabeenyi kee diinii harka qabu no hin taatu ilmaan keenyaan taatu. Soo kanaaf obboleeyyantiyya hawwantiyya nu wanni nu qabsoofnuufi ka dhalatee laf jiruuf hatin ta'in ka gudeedi keenya keessa jiru ka gara haadhaa keessa jiruuf qabsaa'uuf jiru. Be aware ilmi duraan dhalatu quufaaf gammachuu keessa dhalachuu akka danda'u uf qopheessuu qaba. Kanaafuu Oromoon jaalatus jibbisus humni tokko jaarratti gabbahuu qaba. Kaani ummata cunqurfamaadha. Injustice against one is injustice against everybody at different. Miidhaan nurgaye miidhaa wal ogaadeen irgaye. Miidhaan nurgaye miidhaa Sidaamaa irgaye. Miidhaan nurgaye miidhaa Gambeellaa irgaye. Our cause is the same. Garaagarummaan qabu. Waliin garboomne waliin Itoophiyaa cabsina. Soo kanaafi warri kun gaaf Itoophiyaan cabbittinooftee hin jette yoo fedha Oromoo waliin ta'e yoo fedha kophaa fi mangistii ta'e mirga isaaniiti. Kanallee qalbii keessa qabachuu qabna. Afaan gabaaboon Itoophiyaa dimokiraatessuun hin jiru. Itoophiyaa caccabsuu callaa jira. Horaa bulaa ilma